يعني قال معايا. اللهم إني أسألك. Ayya. Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Balajii kiyya ka kitaabni qara'amu jiru kitaaba tawhiid. Kitaaba tawhiid fiihi masaa'il, mas'alaa irra geenye jirra. Fiihi masaa'il, baaba kana keessa mas'alaa hedduu, wantoota akka gaariitti nuti fudhachuu qabnuu fi waliin gaafachuu qabnu jechuudha. Wanni sila gaafii nutti ta'an hedduutu as keessaa nuti fudhannu jira jechuudha. الأولى خطأ الخوف صداتو من الشرك، شركي الرا صداتو دا أركن جتشو. مسألة الرا وني أرجنو حديث وني بيت وني بر الرا وني أرجنو الخوف من الشرك، شركي الرا صداتو دا مالف لقول إن الله لا يغفر أن يشرك به. أما يجد ربي لأنه وجنبني وبني أن نعبد الأصنام. كان جامع الله إبراهيم جتشو. كان قبلني شركي الرا كان صداتو تبرباچس بوكي صداتو obboleessa obboleettiiti wanni isa barbaachisu shirkii irraa if eeguun akkaan sodaatuun barbaachisaadha. Yeroo har'aa keessatti namni hedduun shirkiin eeggatu, shirkii waan ta'e hin beeku, maalirraa eeggatu, tawhiida illee eeggatu, tawhiida waan ta'e hin beeku waan ta'e. Afate hangam tokko waan irraa sodaatee kadhachuu irraa if laaluutu barbaachisa. Hoggaa Nabiyyi Ibraahim kadhatu tan aniifati immoo hangam tokko ifamannee jira dhiiroo. Nabi Ibraahim irra gaarii tane ka Rabbiin wattakhadha Allahu Ibraahima khaliila. Rabbiin Ibraahimiin jaalallee godhe jee Qur'aana isaa keessa nu hime, wattabi' millata Ibraahim, Nabi Muhammadiin illee karaa isaa deemi jee ifirraa sodaate jechuudha. Rabbi anaa fi ilmaan kiyya fageessii jee. If qofa fagaatuun barbaachisa miti. Ilmaan keetillee irraa fageessuudhaaf maaltu si barbaachisa? Dura baratu. Eega barattee hoo itti dalaguudha jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyya, akka wanni waan barbaachisu keessaa isa tokko jechuudha. الثانية كلمة فادا أن الرياء من الشرك. Garsiifannaan kun shirkiidha. Waa garsiifatu namni na arguudhaaf dalaguun laal. Namni na arguudhaaf waa dhageessifatuun illee akkuma dhageessifannaas garsiifamuun keessa seena. Fakkeenyaaf Qur'aana akkanattiin beekaa yoo ta'e hin barbaachisu jechuudha. Wanni takka baa kanatti if eeggannaadhaan deemuudha. Wanni itti daladdu hundi, dalagaa itti daladdu hundi Rabbiif ta'uu qabdi. Uffannaa ati uffattu keessatti illee garsiifannaa osoo hin tahin Rabbiin na arguudhaa ta'uu qabda. Ibaadaa ati gootu Rabbiin na arguudhaa ta'uu qaba jechuudha. Kanaaf wanni irraa barbaachisu ayata kana keessaa, wanni hadiisawwan dabre keessaa wanni nuti argannu, hadiisa dabre irraa akhwafu ma akhaafu alaykum asharku al-asghar jedhe. Su'ila anhu, irra gaafatame maal jedhe? Garsiifanna namni na arguudhaa dalaguudha. Namni na dhalaguudhaa dalaguudha. Aya hiikaa ibaadan namni garsiifannaadha waan dalage sawaabatu duraa bada jechuudha. Asaalisa asaalisatu kasadaffaadha annahu min shirki al-asghar. Garsiifannaan kun shirkii kam? Shirkii xiqqoorraayi jechuudha. Islaaminaa irraa nama baasu garuu immoo shirkii xiqqoorraayi dalagaa namaa san ni balleessaa jechuudha. Shoof sirri qabadha waan kana. Ergamaa Rabbii tokko gaafatame arriyaa garsiifannaadha fasammaahu shirkii jedhame. Kanaafuu shirkii xiqqaarraayi jechuudha. Karaa guddaa ga'uun ni malamu hin malu sani ka deemee deemee karaa shirkii guddaatti deemuu danda'a jechuudha garsiifannaan kun. Gaafa namummaa arguudhaaf yeroo namni si agarre akka biraa taate, yeroo namni si arge Rabbuma zakkartu taate, maal ta'a? Shirkii munaafiqaa san ta'a, shirkii guddaatti ol deema jechuudha. Naam. الرابعة كففادة أنه شركين garsiifannaan kun akhwafu irra sodaatamaa yookiin shirkiin xiqqaan kun jechuudha. Annahu shirkiin xiqqaan kun akhwafu irra sodaatamaa maa yukhaafu minhu, waan irraa sodaatamu shirkii kanarraa ala saalihiin jechuun ummattoota gaarii irratti jechuudha. Maaliif akhwafu maa akhaafu alaykum ala shirki wal asgaru je walianni yadkhulu fi qalbi al-insaani min ghairi shu'ur, osoo hin beennee seena jechuudha. Liqaa'i wa tatlu'u an-nafsu ilayhi, karaa sanitti lubbuun mul'atteeti yeroo tokko takka lubbuma nama gaarii keessa seenee namni kun namni isa faarsuu faa akkaataa ibaadaadhaan isa faarsuu faa fedha jechuudha. Kanaafuu lubbuu isaanii irratti warri gaggaarii illee sodaatanii rasuulillee irra sodaatamaa waan isin irra sodaadhu tana waan ta'eef irraa if eeggannaa gochuutu barbaachisa jechuudha obboleeyyan kiyya. Barakallahu fiikum. Sirriitti hubadhaa. الخامسة خشنفة قرب الجنة، جنة dhiyoo tahuu والنار ibiddillee kara tokkoo keessanitti dhihoodha. Laal. Ibiddinis dhiyoo, jannanni dhihoodha. Kanaafuu namni Rabbi shaakisiise akka ibidda seenu, warri immoo Rabbiif toohida qulqulleessan jannata akka seenu mirkanaawaadha jechuudha. Yawa kuma kanatti adda si baasa jechuudha. Asaadisatu ibaadaan kafee qabaadhu shirkii qabaannaan sirraan qeebalamu. Asaadisatu kajaafaa aljamu bayna qurbihaa hadiisi waahidi. Yedduu dhiyeenya jannataa fi ibiddaa kara tokkoo namatti walitti qabuu arganne jechuudha. Ibiddi kara tokko keessa ni dhiyoota funyaalee isaa qobee isarra jeelaal. Rabbi salawaatullahi wasalaamu alayhi. Kanaafuu walitti qabu hadiisa tokko keessatti man laqi Allah laa yushriku bihi shay'an dakhala aljanna maal jedhe man laqi Allah laa yushriku bihi shay'an dakhala aljanna. Akkana jee jannata seenaa jedha hadiisa hadiisatti guute gaafii akkasitti itti guute. Aya asaabi akka torbaffaadha annahu shaaniin man laqiyahu nama Rabbi quunname dubbii yoo sirriitti ilaale jechuudha. Annahu dubbii yoo sirri ilaale man laqiyahu namni Rabbi quunname yushriku bihi haala Rabbi shaarsiisuun maal shay'an wooma xiqqoo maatii xiqqaa hin ta'in bookeelee maan ta'in wooma xiqqoo si haala Rabbi shaarsiisuun shay'an wooma xiqqoo dakhalanna ibidda seena jechuudha. Subhaanallah. Rabbi najaa nu haa baasu. Walau kaana osoo illee min a'badi naas akkaan nama Rabbi gabbaru osoo ta'e illee osoo akkaan nama Rabbi gabbaru yeroo hunda ibaadaa irratti hirmaatu illee ta'e namni Rabbi shaarraqsiisnaan eessa deema karuma ibiddaa seenaa jechuudha. Halkanii fi guyyaa fuulli kan jilbaa irra illee si fakkaatu. Waa takka faayidaa takka hin qabu jechuudha. Gaafa Rabbi shaarraqsiifte ibaadaan kan kee hundaa hudaa gooti jechuudha. Naam. Kanaaf toohida barachuun kan irraa lallaafanii fi irraa taa'anii fi irraa dadhabanii miti halkan guyyaa waan itti qaaraawan. Saabaan maal irratti dhuman? Lubbuu isaanii maal irra wal eegan? Kana jechuudha. Toohida irratti. Naam. الثامنة فسدت المسألة العظيمة مسألة قد قد أرجنا سؤال الخليل كرأتشو على ربي له لبياتي في ولبنيه إلمان ساتي ما كرت ما إلمان ساتي لبو ساتي في اللي وقاية يون ربين إساتي سو إبادة الأصنام تابوتا قبر ربين إساتي سو كرأت لبو ساتي مالف إلمان ساتي لبو ساتي في اللي ati tana kadhachuu qabda ifii kee kadhachuu qabda ilmaan keetiif kadhachuu qabda jechuudha. Hatta ayatu ka sagalaffaadhaan itibaaru laaluudha bihaal aksar haala irra hedduu ilma namaadha. Akkaataa irra hedduu ilma namaadhaatti jiran maaliif liqawlihi rabbi innahunna adlalna kasiiran min annaas. Aboonni kun hedduu namarraa ta'e garagalchanii jiran. Jumni kun hedduu namarraa ta'e garagalchanii jiran. Dhaawonni kun hedduu namarraa ta'e garagalchanii jiran. Irra hedduun haala ilma namaadhaa jedhine jechuudha. Irra hedduun haala ilma namaadha. Kanaafuu heddummina keessa haqni hin jiru jechuudha. Haqni namuma haqa qabatee deemu sana. وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوا yoo hedduu nama jecha jiru kana qalma godhe jedhe jaluman deema jedhe akkuma inni ta'e hin ta'a jedhe yudilluu karaa irraa si jallisan qaali qaali isaanii godhin irratti obsu jedhe. Kanaaf tawhiida irratti obsuu qabdu. Sunnaa rasuula rabbii salawaatullahi wasalaamu alayhi irratti obsuu qabdu. Kitaaba qaraatu irratti obsuu qabdu. Gandi hedduun bakka bira jiraniif bakka sana naquu hin qabdu jechuudha. Barakallahu fiikum. Sirriitti hubadhaa waan kana. Tawhiida jechuun tana. Si barsiisa. Murannoo si barsiisa jechuudha. Obsa qabaachuu si barsiisa. Qophaa kan keetiif dhaabbachuu si barsiisa. Irratti wareegamuu si barsiisa. Ifii keetiif wareegamuu qofaa miti ilma kan kee akka irratti wareegdu si barsiisa. Jaynummaa si barsiisa malee lunnummaa, doofummaa, namuma argaa wajjin deemuu kana sin barsiisu tawhiid. Shoo sirri qabadhaa bakka kana. Aya. Kanaafuu irra hedduun haala ilma namaadhaa akka janna keessa jiran ayatuma dabarraa garuu arkachuu dandeenye jedha. Aya. نعم. الآية كقد رفع فيه آية في حديث وان دبر كيست تفسير هكا لا إله إلا الله حقا قبر ربي مال هنجر جوج كما ذكره البخاري أكما بخارين دبته جچودم ظاهر رسالة جمعي بابا هند بابا رفودم لا إله إلا الله فيه نفي والإثبات عبادة رب ورب تين أبمسيساني عبادة رب رقايسو كيس جوان تيف الهادية عشرة تقول تكفى. فضيلة من سلم من الشرك، sadarkaa nama shirkirraa nagaya bahee. لقول ويغفر ما دون ذلك جيب من لقى لا يشرك به شيئا دخل الجنة. جنة سين جيب sadarkaa qaba jechuudha. Namni namni sharri irraa nagaa shirkirraa nagaa bahe. Kanaafuu isinis warra shirkirraa nagaa bahe rabbiin haa godhu. Akkasii ibaadaa keenya illee rabbiin haa tolchu, warra toohidaa baratee itti hojjetee bora akiraar milkaa'u rabbiin haa godhu. Warra muratee dhaabbatu, warra obsaan dhaabbatu, warra diinsaatiif dhaabbatu rabbiin haa godhu. Nama dhaabbatee fi nama dhaabbatee miti, nama rabbiif jecha dhaabbatu, diin rabbiitiif jecha dhaabbate rabbiin haa godhu. Kana qabaannaa wanni takka illee hin sossoosu, qilleensa dhufe jalan fidduu kaati murannoon kan ta'e yeroo kamuu kasi mul'atu diinuma rabbii si mul'ate jechuudha. Nama birattis kophaa keetis jechuudha. Kanaaf manni amma duraadhaa wanni isaan itti kaa'uu danda'an, bakki isaan itti cinqii adda addaa keessaa bahan, bakki isaan jannata argatan, addunyaatti illee akka isaan jannata argatan wanni isaan godhe waggaa inni kijibsiise nuti hin biijanii didan jechuudha. Nuti lakki nuuf hin ta'u jan keessan. Karuma haqaan nu jan mataa isaatiif qaanii dhaabbatanii biyya kanaan asiin nun gayan jechuudha diin kana. Nuti illeen diin kana kan dhaloota fuulduraatiif dabarsuudhaan maaltu nu barbaachise? Akka isaanii san kana isaanii san dhaabbanne irratti sidhamne irrattis wareegamutu nu barbaachisa jechuudha. Kanaaf qopheessuu fi dhaloota dhufullee waan gaarii dhaalchisu, lunnummaa osoo hin tahin, nama jala deemuu osoo hin tahin, aadaa namootaa osoo hin tahin, kan nuti dhaalchisuu qabnu diin keenya kana ta'uu qaba. Kun dhaamsa kiyyaa fi keessan illee lubbuu kiyyaaf illee dhaamu, akkasuma isin illee akka lubbuu kiyyaatti wanni isiniif dhaamu tana. Kanaaf insha Allah darsiidhaan immoo baaba qabannee dhiyaannaa. Darsii karaa kanumaan gahe. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.